Ayyaadama kuufe ifiif qisaase kanaas ni laalta yoo rabbi lakkise khadaaroo labuuti ummata jallise abbaa fi surrise haadha muka gubbaa diinirraa jajjabaa simmata qaqqabaa. Du'aa'ii rasuulaa tutti qeebalame namni ergaa rabbii tuqe khasaarame adawwii rasuulaa kunoorra nyaadhame abbaan isaa duraanuu tana numa hime shakke kadhaa gurbaa isaarra kadhatame arra dhugaate waan irraa shakkame. Du'aa'ii rasuulaa kunoorra qunname xutbaan arra ijazaa an isaan kafalame. Yaa Rabbi arrallee diinkeetii tuqame akkuma gaafasii nabiin arrabame ni beeyta waan daaruun goolabuutu hojjetame itti naa ergime kanaas akka hutubaa diinirraa jajjabaa simmataa qaqqabaa. Kunoo kana namni diinsaatiin roorrisu rabbi nama ergaa isaatu qullakkisu laalaa kunoo utubaa akka saree nyaachisu yaa namarraas quufee diinirra dhiichisu sarees akka utubaa siggataa lakkisu bobbaatee galini geechisi yaa hambisu yaa jallaa jallisaa nama kafarsiisu wallaalaa kijibaa diinirraa deebisu si haa wallaalchisu rabbiin galaa bobbaa diinirraa jajjabaa simmata qaqqabaa yoo teeyse ni teeysa garta taa'uu baattu humnaa fi maallaqaa siif booda qabaattu diin islaamaatu itee asirra hin jiraattu diin islaamaatu itee asirra hin jiraattu du'aa'iin rasuulaa ati si taataatu sareen xutubaa nyaate ati si haa nyaatu rabbittiin jabaatu ammasiin dhaqqaba diinirraa jajjabaa simmata qaqqaba. Alhamdulillahi alhamdulillahi yaa rabbi dhaqqaba diinirraa jajjabaa simmata qaqqaba ar'allee jajjabaa simmata qaqqaba. Warra booda taa'e tana ofu beeyna beekaa usnee hanga dirree ba'u eeyna abaluuf abaluu gaafas maqaa dhoyna warri isin abdattan qabaatanii sumna tana abdattanii dubbii quba qabna nisin booda jirra gaa humnaan sodaachifna janii isin ergata waan fiddan eeyna bakkaa fi abbaarraa ergamtan ni beeyna ee bakkaa fi abbaarraa ergamtan ni beeyna irkoo rabbi qabna ifumaa fi fidhiba diinirraa jajjabaa simmata qaqqabaa. Warri diin islaamaa tirra toofu waree bifa jijjiirratee asiin nu jammare nama duuba taa'e oofuu jira jaare maayimaa isaan sitti maa boona dhageeysaare waan warri waarii haasa'u ijoollee waare haasoyti ja'anii jimman guddoorraa bare nuti hortee ibliisi ta'eefiin jettu gare ilmaan aadamiin ibliisiin nu hore isaan gargaare oofuu jira duuba diinirraa jajjabaa simmata qaqqabaa. Maaluma dubbiin akka nama dhibu wahuma agarraa dumeessa dorrobu manchee mul'ifate dhaluu deemu cubbu. Meegallaani dubbii akka gurra qabu muslima eenyulleen dhokoteen sossobu ifullee jiini waan halkaniin dhabu yaa nama jecha koo kana ajaa'ibu arguuf teessa waan hin ana malallabu wanni daaruu labu bakka dhufe qaba diinirraa jajjabaa simmata qaqqaba. Nuti diinii qabna seera rabbii guddaa duniyaa akhiraa siif tolcha waa hundaa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية على الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبلي ربي سبحانه وتعالى قالني أقو رب العزة والجلال. ربي سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء. دوبا ربي نجا ولدت نفيده ربي سبحانه وتعالى وانفر دلك كوان الندى لقى قرتي ما دلي دجي أبان في الدرور أبتشون دندي ربي سبحانه وتعالى. إذن دوبا إن شاء الله قرأ سجنتا تانيا دبرة سجنتا دوبا إن شاء الله وني قرتي أما همنون قرتي دورفتو ورا قرتي درك إيدان shamarran keenya kana kannu shamarranis waan kana waan irraa boochuuf humnaan gartee isaan kana kannuun kun hedduu waan deddeebi'uu jirtuuf jaalala isaaniitii alatti akkuma shari'aan karaa gootetti rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi intala bikiraa dubartii gartee xiqqoo dubrummaa qabdu hayyama siitii alatti kannuun akka gartee dhoorkaate yoo isiin fedhinnaa isiitii alatti mamnu'a jechuu shari'aa islaamaatti. Idan duuba gartee kana cufaa abboottiilleen beekuu qabanii jechuu. Asalaamu alaikum. Asalaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akka sheekha fayyaadha? Fayyaa alhamdulillah. Gaafii xiqqaan qaba. Gaafiin xiyya akkaneetti. Akkam jetti mee? Osoon jaartii biyyaa qabuun biyyaa deeme beeyte. Haaya. Amma biyya Arabaatiin jirani. Hayyee. Itti fufi amma biyya Arabaa jirta. Hayyee jaartii odoo biyyaa qabduu deemte. Oof. Osoon biyyaa qabuun deemee biyya Arabaan jira ammaan tana akkuma olee harrettiin amma biyya sanattiin fuudhe. Haaya fuute. Amma ogguun ani fuudhe dhageessee ka biyyatti jiraa miti warra isaaniitis faksi irraa goona jaanii kan maan ani hin qabne faksi irraa goone naan jaan. Eenyurraa godhe faksi? Abbaan siin jiru ilma deerasii tokkotu magaalaa bakka qaadii naannawa sanii geessee faksiin irraa godhe jee. Hayyee. Amma duba akkasitti isiin amma haruma saniif gaayisa jala deemte malee bansa kiyyan qabdu beeyte. Hayyee. Amma hiikamte jechuudha moo akkam jechuudha? Inni hiikamne abadan hin danda'u qaadiin faksii irraa godhu odoo ati hin hiikin. لا يستطيع odoo sin gaafatin baaxila dubbiin akkana akka ammaati jettu kana yoo ta'e hin danda'u. Qaadiin sirrii si dawwaleeti ciyyoo tana yookaan bira kootu haqa isii guuti. Siin ja'ee waa cufa waan jiru si gaafata. Yoo ati gartee waa guutuu hin dandeenye shari'aan madaalee yoo ati hiiki siin jaa yoo hiikuu diddee inni hiika. Akkas shari'aan akkasi abbaa. Qawsanii gartee duubaa qaadiin hiiku kun هذا وليس من الدين وليس من الشريعة. شريعة الرائمتي. قالت ومي akkuma takkitiisanii nu rakkise nu lachuu wal jaalanna rakkoo hin jirtu bal'aatti. Isin lachuu wal jaalattanii mifi? Nuti wal jaalanna gizee saniif amma san keessatti harkeeti gurbummaan seera si faksiin irraa godha jee deemee geessee faksiin irraa godhee Yaani bakka nuti isiin torban tokko teenyaanuu guutuun adda walte naga waliin qabna akkam taane inni rakkachuu jirra beekta. Oo, isin duruu si dawwalte? Oo, Faaxeen bar miskiina. Haya, si dawwaltee diiga akkana isin jette? Torban tokko osoo na dawwalte. Haya. Naaf isin naga waliin qabna ganti isaanii hiikamte ja'ani en ammoo isaan nan dubbifne ka nuti shari'aa ka beekna hiikamte jedhu jiran amma isaan bira akkas. Maaltu hiike oo? Naaf isin ammoo akkam taanaa jennee rakkanne jechuudha. Akki taatan hin jirtu moo qaadiin hiike hin jiruuti. Wanni akkasiin daleedu. Oduu ati jirtu wanni akkasiin jirtu. Umrii si adeere. Ati sababumaanuu lama godhatte itti fufi deem. Nageetti yalla. Yaa yaa. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jirtani baba? Jaa baaba, akkam nagaa jirta? Nagaa, alhamdulillah, baga jiraattan. Qaaloftanii bar. Qaaloofneemi? Gizee gizee akkastu gaarii. Akkastu gaarii. Jiraattan, jazakallahu khayr qaba. Gaafii takka isin gaafachuu barbaade, yaada illee qaba insha Allah danda'a. Yaadaas ni qabdaa, gaafii abbuma takka qabda. Laman gootu. Takkumaami? Laa, laman godhu, an har'uma har'uma dawwaleeyyu. Har'uma dawwalte. Hayyee, bakka takkittii ta'e gaafadhu, yaadaas kannadhu. Insha Allah waan dura gaafii gaafadha yookaan yaada kennadhe isinillee na darbu ooltani. Ee, dura gaafii gaafadhu firraa. Ayya ishee gaafii waa'ee salaataa irraa isin gaafachuu barbaada. Ayyee. Salaata witrii jechuudha osoo hin rafin salaataa jedhani rasuulli alayhi salaatu Allahumma salli wassalaam. Hadiisa akkasii dhagaye. Odoo hin rafin salaata witrii salaataa jee rasuulli islaamii. Akkas dhageesse? Ee. Ammoo wanta ani isin gaafachuu barbaade, salaanni witriitii fi leeyliin garaagarummaan isaa maali? Darajaan isaa hoo akkami? Kan isin gaafachuu barbaade inshallah, jazakallahu khayr. Salaata witrii fi leeylii garaagarummaa isaa eeguu jirta. Akkasiimi? Witrii jechuun maal jechuu? Leeyli jechuun maal jechuu? Salaatu leeyli yoo jaan karafanii irriba raftee kaatee salaattu. Witriin immoo leeylii lama lamaan wayita salaattee, witriin kakaatee qarii tokkoon cuftu yookaan lama sadii hin cuftu yookaan shanii hin cuftu, san witrii jaaniin malee garaagarummaan qaban. Si galeemma? Waan isin jee si galtee? Salaata leeylii alhamdulillah salaata yagguu salaatee ka'u xumura irratti sadii hin cufa. Sah. Isa xumura irratti nuun kanatu witrii jedhama jechuudha. Akkas kunoo, akkas. Si galtee dubbiin. Masha Allah, jazakallahu khayran. Dhaamsa tokko obboleeyyan si haadhamu barbaadeetu insha Allah yoo rabbiin alaaffisee jedhe. Ayyee. Hunda hunda keenya Araba, Ajama, Oromoo, waan Amaara kamillee yoo ta'e, wanti nu tokko itti ida tokko. Ayyee. Iddoon nu itti dhufnee barataa jirru kunillee karaa laafaadhaan rabbi jazaa isin haa kafalu. Dhufnee qaamaan barataa hin jirru malee qilleensarraan barataa jirra. Iddoo barumsa itti barataa jirru mana barumsaa imaanaa jechuun ni danda'ama. Warra koomentii jala kaa'aniitiin gosummaa oofan nurraa dhaabachaa jiranii adaraa keessan baaba. Kaasatan namni gosummaadhaan asii achi deemanii waan adda addaa koomentii jala barreessuun maqaa feesbuuka keessanii haa kabajanii, deebi'aa dammoo gosummaan deemu kanallee haa nurraa dhaabanii. Isintu jedhe shayxaan gosummaan deemee innaan gubbaa darbame jalallee darbamuuf deemtu waan ta'eef. Sirri. Itti Uummata fufi. waan akkasii haasa'u nurraa dhaabadhaa jedhaanii akka barumsa kenna qajeellee hordofni, jazaakallahu khayra. Galatoome, jazaakillah khair jazaa, galatoome ayyee. Akkas inshallah. Ayyee, obboleeyyiin teenya waan jettu Yoo manarraa ta'a ni garuu dhageessan lakki, waan bareeda, waan bareeda. Obboleeyyiin teenya waan jettu ni dhageessan, akkasumatti obsatti dhaamsini. Waan jettee warri gartee koomentii jalatti gosummaa wal arrabsan, warri gosummaa calaqqisu, waan kana gartee kutaa gosummaa warri calaqqistan, waan kana gartee nurraa irraa gabaabbadhaa. Bikkiimma isin jirtan tun madrasatul iimaan jaamtii isin jechuu jirti. Bikki tun madrasatul iimaanii, madrasaa iimaanaatti namni gartee walin arrabsu, gosummaa wal adda walin baasu, kutaan adda walin baasu isin jechuu jirti. Galatoome, jazaakillaa kheera jazaa. Ayya inshallah, du'aa nu godhaa sheeka keenya. Inshallah rabbi si haa milkeessu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkasi faateen dhaamsa san isinii dhaamte. Asalaamu alaikum. Salaamu alaikum. Alo. Oo. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Haya. Ustaazi. Oo. Gaaffii takkan qaba. Haya. Itti fufi. Ani gaafa ani jaarsa kiyyatti dhuma waa takka hin beeku abbaan kiyya maatiin abbaa kiyyaa kiristaana. An garuu musliima alhamdulillah haati kiyya abbaa kootiin adda baatee nama biraatti heerumtee ilma ka biraatti eegsisa musliimaa. Gaafa inni heerumu isaati kiyya deessi abbaadhaan addaa sanatu haati keenya takkaa sanatu ni kana godhe. Amma immoo ni kan karaa deessi keessi godhee hin ta'uu jechuun akkamitti ilaalama? Ati warri keessanis kiristaana ture, atilleen kiristaana turte islaamoyte. Akkasimi? Gizee heerumtullee hedduu if hin beektu ati xiqqoo. Sah? Ani xiqqoodha obboleessa kakkooti kan Naaf yeroo gala. xiqqaatu ni kana Naaf godhe gala. abbaan keenya adda addaa inni musliima Naaf gala. Naa galuu jira. Naa galuu jira. Naa galuu jira. Obsi. Obboleessi ummaan ta'e nama biraa heerumteeti nama biraarraa dhalte nama biraarraa deeyse kan nama biraarraa dhalte san guddatee santuu ni kaasi godhe obboleessa kee xiqqaa jechuudha. Ka gara haadhaa ka gara abbaa kan ta'in inni immoo musliima. Akkasiimi? Akkas. Hayyee. Kanaafuu nikaan kun akkamiidha? Ati alaa kulli haal obboleessi gartee gamaa haadhateetii abbaan addaa haadhaan takka gurbaan kun si wajji. Gurbaan kun nikaa si godhuu hin danda'u. Ati abbaan keetis kiristaana. Abbaan keetis waan kiristaana ta'eef jecha namni gartee maa jette? Maatiin abbaa kiyya akka kulliin kiristaana. Cufti kiristaana. Kanaafuu ati namni nikaa si godhu qaadiidha. Ati immoo mucaan si godhe eegasii dhageesse siifi abbaan mana keetiitis qaadii irra dhayxanii qaadiin gartee isin haaromsuu danda'a inshaallah akkasi. Si galeemi? Nikaan sun hin ta'uu jechuudha. Ati haaromseet. Haaromsi. Maalifannaa wallaalaan gootanii haaromsi. Yoo ilmoo argattaniis ilmoo san ilmoo gartee badiiti wanni jaamaan jiru haaromsi ati. Si galu jiraami waan isin jiru? Inuma takka argannee. Akka homaa rakkoon qabu qaadii qaaduma dhaqaatii irra deebi'a waan isin jiru godhe. Ayyee jazakallah khaira. Haa galatoom inshaallah. Maal jettan? Assalaamu alaikum. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya. Kam seek nagaa Hello? Gaaffiin qabaa gaaffii waa'ee birrii sanarraa ribaa sana adda baafadheen sii manaan jettu sanarraa ta'e sheekh. Mee irra deebii gaaffii san? Irraanfadheeni. Gaaffiin suni gaaficha ani otooni amma waa'ee birriiti dhala birrii qabaa ani qaamaan qabu biyya haqee sirreessuu hin danda'u garummaa haraama ta'uusaa dhaga'eetiin jira akkamiin godhanna dubbiin kee jabduudha adda baafadhee namni booda si deebisa jettan. Akkaawuntii banattee biyya Arabaa dhufteeti akkasiimi? Osoo beekiin irraa banadhee dhufe. Warri miseenjeraa nu eegale. Mee obsaa kutakka. Obsa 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 obsa. Sanamni dawwale kun. Mee guta kanaa obsa ilaa wanni kun. Warri immoo obsaa iyyuu jira. The Bluetooth device is ready to pair. Ajaa'iba, warri Messengeraa kun jeequmsa guddaa nurratti wanni godhu jiranii hanga mobile jalaa jijjiirruu gaa mashakkaa agarre. Hiriiratti baagaa warra wantuma jaarsaa jaartii maleen gaafattan ka jettaniin wallaalummaa rakkoodha akkam ta'ame. Namni barnoota hin qabu rakkoon tanaa bara. Namni barnoota hin qabu, barnoota yoo hin qabaannes cinqi. Wallaalummaan hangan takka akka nama gooti. The radio mode. The Bluetooth, the radio mode. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Kanaaf dhiba rakkoo. Bintiinsaati. Eegasii amma amma immoo bannaa fi nu obsaa. Warri Messengeraa kun gaa cinqii nu kaaye akka irraa ta'an hin beeknu. السلام عليكم. السلام عليكم. الو. السلام عليكم. Dhagaysu. الو. Ah. السلام عليكم. وعليكم السلام. ازيك يا كم؟ Nagaa. Waa isin gaafachuu barbaade, dhiifama wajjin, beektan fatwaa itti jettan. Gaafadhu, ayyee. Gaafachuu barbaadu waa'ee magartee dhiiraaf dubartii kanarraa seenuu barbaada. Sababa kanaaf anaa mucayyoo wayii akka hiree ta'ee wal agarree wal jaalan. Ayyee. Wal jaalan. Heeruma gartee silaa marroo silaa aadaa teennaa warrumatti erganne jechuudha. Ayyee. Kan qabdu. Obboleeyyan qabdi. Sababa kanaaf obboleeyyan erginaa obboleeyyan ni diddi. Obboleeyyan kan didanii? La, obboleeyyan hin hiinuu yaanni. Nikaa hin hiinu jaan.